Dr. Darajje Lammaan jedhama. Ispeeshaalistii dhibee keessaa kanan hojjechaa jiru immoo hospitaala Qidduus Phaawulos. Dhibeen busaa gosoota dhibeen daddarban keessaa tokkodha. Kan inni ittiin dhufu immoo paarasaayitii yookaan immoo maxxantuu pirootozoowaa jedhamuunidha kan dhufu. Innis immoo namarraa gara namaatti kan dabarsu baattoo bookee busaatiin namarraa gara namaatti darba kanadha. Ka'umsi dhukkuba kanaa akkuma inni dura caqasuuf yaade dhibee kana kan fidu pirootozoowaa yookaan immoo maayikiroo orgaanizimii pirootozoowaa pilaasmoodiyeem jedhamudha. Isaanis gosa afur qabu kan namatti dhibee dabarsuu danda'anii pilaasmoodiyeem faalsifaram, pilaasmoodiyeem vaayivaaksii, pilaasmoodiyeem ovaalee fi malaarii kan jedhamanidha. Isaan kana immoo namarraa gara namaatti kan baatee dabarsu bookee busaati. Bookee busaa ishee dhaltu isheetu namarraa dhiiga namaa tuutuudhaan faallamtee gara nama fayyaatti dabarsiti. Ka'umsi dhibee kanaa paarasaayitii yookaan immoo maxxantuu pirootozoowaa jedhamu kanadha jechaadha. Faffaceensa bookee busaa kana yeroo ilaallu, dhibee busaa kana yeroo ilaallu akka addunyaatti yookaan ilaallu waggootan shanan fi isaa dura kan ture faffaceensisaa baay'ee ture. Ammas illee dhaabbanni fayyaa addunyaa tarkaanfii tokko tokko yoo fudhate illee hir'achuu hin dandeenye. Gabaasa akka lakkoofsa Awurooppaatti 2020 ba'etti yoo ilaallu addunyaa kana keessaa namoonni 2,229,000 kan ta'an dhibee kanaan akka qabamanii fi gara 6,627 kan ta'an immoo dhibee kanaan lubbuun isaanii akka darbe gabaasni dhaabbata fayyaa addunyaa kun nu'eera. Biyyoota ardiilee yoo ilaallu ardiileen kanaan yeroo baay'ee hubaman dhibee busaa kanaan ardiin Afrikaa dursa yoo ta'u ta'an suuraan akka Eeshiyaa fi Laatiin Ameerikaa keessatti baay'inaan argama. Biyyoota isaan kaanitti illee darbee mul'ata dhibeen kun. Kana fakkaata akka addunyaatti yoo ilaallu. Akka Afrikaatti immoo yoo deebine ilaallu biyyoota sab-saaraan kaantirii jedhaman warra saaraadhaan gaditti argaman keessatti baay'inaan argama. Naayijeeriyaan kanaan tokkoffaa irratti argamti. Isaan itti aansanii an akka Koongoo, Ugaandaa isaan kun akka WHO yookaan immoo dhaabbanni addunyaa fayyaa eerutti baay'inaan warra miidhamanidha dhibee kanaanii. Biyyi keenyallee kanaan baay'ee hubamti. Akka naannoleetti yoo qoonne ilaallu riisarchii yookaan immoo qo'annoon baruma darbee kana baasu akka eerutti kan gabaasa sun irraa akka arginutti naannoleen uummatoota fi sabaaf sablammoota kibbaa tokkoffaa irratti argamti 16.2%. Oromiyaan immoo 2ffaa irratti argamti dhibee kanaan hubamuudhaani 13.2%. Akkasumas naannoon 3ffaa irratti dhibee kanaan miidhamuudhaan beekamu naannoo Amaaraati. Kanaaf naannoleen isaan kaan illee dhibee kanaan yeroo itti hubaman yookaan immoo miidhaan uummattoota irra ga'u ni mul'ata jechaadha. Sirriidha. Dhibeen kun
haala teessuma lafaa fi haala qilleensa wajjin wal qabata yeroo baay'ee. Yoo ilaallu akkuma addunyaatti haa ta'u akkuma naannoo keenyatti yoo ilaallu naannoon yookaan bakkeewwan yookaan iddoowwan baay'inaan dhukkubni kun itti faffaca'ee argamu lafa sululaa yookaan immoo qilleensaan immoo gammoojjii ho'ina qabanii fi jiidhinsa qaban irrattidha baay'inaan kan argamu. Dambalii galaanaa irra galaanaatiin immoo meetira 200 gaditti sululaa fi gammoojjii ho'aa keessattidha baay'inaan kan argamu. Akkuma godinaalee naannoo keenyattis qo'annoon tokko tokko waggaa 15 dura taasifame akkuma jirutti godinoonni jiran keessaa godinoonni shan baay'inaan yeroo baay'ee hin hubamu. Harargee bahaa, Shawaa bahaa, Wallagga bahaa fi Harargee dhihaa fi Jimmi godinoonni kun isaan kun shanan yeroo baay'ee haalli teessuma isaanii gammoojjummaaf keessaa kan qabanii fi walhormaata bookee busaa kanaaf illee haalli isaanii waan mijatuu fi haalli qilleensaa fi teessumni lafaa kun kan tatamsa'insa dhibee busaa kanaaf mijataa ta'e. Waqtiin inni itti tatamsa'u akkuma addunyaattis haa ta'u akkuma biyya keenyatti yoo ilaallu waggaa keessatti yeroo lama kan inni ka'u. Innis immoo haaluma qilleensaa wajjin wal qabateettidha tatamsa'insa kan mul'atu. Rooba wajjin wal qabata. Inni duraa kan mul'atu waggaa roobni jalqabu ganna seenuuf waggaa jiru arfaasarraa gara gannaatti waggaa bokkaa roobuuf jedhudha kan inni tatamsa'insisaa jalqabu. Ji'a caamsaadha hanga adoolessaa keessatti waqtiin amma kana keessa jirru kuniyyuu yeroo bookeen busaa kun itti wal horuudhaaf ishiidhaa mijatuu fi dhibee kanammoo namarraa gara namaatti daddabarsuu itti dandeessudha waqtiin inni keessa jirru. Inni waqtiin lammaffaa immoo gara bahiinsa gannaarraa gara birraatti fulbaanaa kaasee hanga sadaasaa darbee amma muddeettiyyuu ji'oonni jiranis immoo walhormaata bookee busaa kanaa fi daddarbiinsa dhibee busaa kanaatiifis yeroo mijataadha. Isa kanadha qorannoon tokko tokkos immoo kan naannolee irratti kan taasifame kan agarsiisu ji'ootii kana keessatti jechaadha baay'inaan kan inni ka'u. Dhibeen kun yoo yeroodhaan beekamee yaaliin hin godhamneef lubbuu namaa baasuu danda'a. Dhibee gara dhibee cimaatti jijjiirame hamma lubbuu namaa baasuu gaha jechaadha. Ciminni isaaniis kan hundaa'u akkuma dura ibsuu yaaletti gosoota qabu. Gosoota isaanii keessatti iyyuu inni pilaasmoodiyeem falsifaram jedhamu kun baay'ee cimaadha. Yoo yeroodhaaf yaaliin arganne ta'e yeroo gabaabaa keessatti lubbuu namaa baasuu danda'a jechaadha. Mallattoon dhukkuba busaa namarraa gara namaatti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Umuriidhaanis dhibee kanaaf ittisa qaamni keenya qaburraanis ka'ee garaagarummaa qabaachuu danda'a. Garuu yeroo baay'ee kan mallattoolee mul'atan qaama ho'isuu, qaamni isaa kan ho'isu kun cimaa ol ka'aa kan ta'e qaama gubiinsa qaamaa isa jennu kanadha. Mataa bowwoo, mataa dhukkubbii isa jennu, qaama dadhabsiisuu, dafqisiisuu, maashaalee irratti dhukkubbiin mul'achuu yookaan immoo qaama na caccabsa jedhanii himachuu, hurgufsiisuu fi yeroo tokko tokko illee ol deebisiisuu kan qabsiisuu fi ol jajjachuu fi kan kana fakkaatanii yoo garmalee sadarkaa cimaarra kan gahaa deemus immoo yoo ta'e hamma of wallaashisuu illee kan ga'u jira. Yeroo dhayyaalee argachuu barbaadan dhaban fi qaama keessaas immoo kan akka
kalifa kanaka eager ratisimo iba fiwan dan danif o kan mid afiduwan dan danif rena diga suwan dan danif sakana kanaf dat bigara garatif satelamu fikan kana fakata ni da ayejara malatonsa. Bukan kung kan sheni dabarsi tu iga nama uga sorra chudaf nama chinin tu nama parasite ukan mo organismi kabu kana fute nama berati fute uga dabarsi tu iga nama berah kesa uga galu iga dima saja nama seli iga dima tikan ini kabate isafi seli tru kesa tikan ini waloru. Waloro jalkabu selota tiru kana kesa oga akuma walora de manin isas osani bae chademu seli di gadima kabatu sanis mo osani ta kasmatin selin toko yero doe wal bae chademan selota bae kakabacha kasmati bae chademu gara milinet oga lakamani amalaton sanis kamulatu qorano toko toko kana garsisu iga nama kesa miliona riba fi kudani ol ogata parasiting kun mallatoni nidura jenne kun mulacho jalqaba jechada kana fi seli di gadimati kanenni midu sarran kanke hirna di galle fidu danda duras akuma jenne sawasuni jechada akamitti dubarto ta ulfa midu danda sajedo fimmo kanenni midu dubartota ulfafi nama kan yo wal bir bukke kamne lalle dubartoni ulfa kana satila moda daiman wagashani ti kadi satila moda sabab nisa ka qorannon to kotoko agar si sutti tokofa dadderbum sasara yo kana boke musa kun kanishin filattu daiman ti kofi dubartota ulfa kana filattetenin cinin cikan jero jera koran non toko toko itan sudan semua halum ti dubar toni kuni rati argaman koran non agar sisu sab sarat akan mo sarat agar it kan jera dubar toni ulfa bai insani persentin shantamati ol hirinat iga kau dibeng kuni semua hirinat iga fida jenera runa iga kan kaburati moyo inde kun dabala tan kan fuyote salpa anumat kana fa mit a hamada bisan sate ludanda yero ulfa simmo dandetin itisadi be dubarto tarajiru simmo hinirata kun simmo akasada fatti san nifsate ludanda garati simmo ambatanif ni placenta ke set simo parasiting kun galet ni waloru danda kan jerus jira qorannoni tiru ke set